damee beekii. Kanaaf baankiin kun immoo baankii hojii gamtaa damee beekii yeroo ta'u inni tajaajila kennaa jiru tajaajila hawaasaa laachaa jira. Mootummaan Itoophiyaa kan sirna fiigiitiin gaggeeffamaa jiru yeroo garaa garaatti rakkoolee ofiisaatiin uume tajaajila hawaasaa daankutuudhaan maqaa hin taane yookaan immoo akka waan uummata Oromootiif hin malle waraanni bilisummaa Oromoo hojjechaa jirutti kan dubbatudha. Yeroo qabatamaatti kan nuti argaa jiru aanaa beekii magaalaa beekii keessatti kan argaa jiru kanaaf faallaadha. Baankiin hojii gamtaa aanaa beekii keessatti argamu kan damee beekii ta'ee bifa kanaan tajaajila laachaa jira. Tajaajila jaanchiteellee hin jiru. Yeroo amma dhageenyu miidiyaalee hawaasummaatii fi miidiyaa mootummaa harkaa qabutti fayyadamee mootummichi lola akka magaalaa beekii keessatti rakkooleen garaa garaa jiruu fi manni nagaan ba'ee galaa kan jirre tajaajilli tokko iyyuu akka laatamaa hin jirre kan odeessaa jiru. Ta'u garuu waan nuti arginuu fi ogeeyyiin as keessatti baankii kana keessaa tajaajila laachaa jiran tajaajila si'ataa hawaasni yeroo barbaadetti kan irraa tajaajilamaa jiruu fi tajaajilli addaan kan hin cinne tajaajilli baankichi akka uummataaf laatu hundaa'e kamiyyuu laatamaa akka jiru wanta hawaasarraa odeeffannee fi qabatamaan naannoo irraa hubannee kana mul'isa. Egaan daawwannaan fi aanaa beekii keessatti gaggeessinu